Nuti warra baadiyyaa dhufe qajeela dhageeffadhu, seenaa wayii si hima. Namoonni tokko tokko, isin hundaami, tuuta akka keenyaa san maxxee ja'aan. Qajeela dhageeffadhu, seenaa si hima, bareechee, hin sodaatin. Namni maxxeen kun warra waxanii kanarratti dhiibbaa fiduu hin dandeenye. Katabinaa si hima. Maxxeen xarafa qabattee hafarsite waan Rabbi gargaare. Gandi immoo akkuma haroo guutteetti qad je'ee ciise kun. Sheekh Muhammad Naasir kanaatu Rabbi kot. Sheekh Naasir beekamtii si kennaarra. Ani beekamtii afaaniin hin kennaa beeku. Beekamtii namni waraqaan kenna, ani afaaniin hin kenna. Sheekha kanaaf beekamtii kenna fuula keessan duratti. Namni waa hinaafu yoo jiraate hidhatee gaara san irratti hinaa ba'u. Maziigalee sheekha kanaaf beekamtii kenna. Gaafa nuti ganda kana keessa ol seenuu dadhabnu, ganda kana keessa yeroo hamtuu namni seenee Rabbi sababaa isaatiin gargaarsa nu godhe sheekha keenya kana. Maa da'waa asii godha jedhanii warri sun hidhee kitaaba Riyaadu Saalihiinii fi fataawaa dubartii Islaamaa dubbatu maal jedhama maqaan? Kitaaba Fiqhul Mar'al Muslimaa jedha. Majliisa jiraa beeka jala dhaggeeffadhu. Qajeellotti isa hidhanii Riyaadu Saalihiin gama xarafaa kanatti ashabbaarii matsaaf jedhanii Riyaadu Saalihiin irra kataban ufii gama duubaa kanatti kitaaba san biirootti na fidan. Kitaabni kun kitaaba ashabbaariiti moo akkam laali jedhanii. Katabinaa siima qajeellotti. Kitaabni kuni kitaaba Riyaadu Saalihiin jedhamu biyya tana guutuu keessatti kitaaba qaraamu, kitaaba ashabbaariitii mitii jeen. Namni jazaa haa kafaluuf. Ni hinaaftanii? Moo aaminiin beeytan? Rabbi isaa haa kabaju. Beekamtii kennaa guyyaa irraa. Beekamtii amiin afaaniin kennaa beek. Ta waraqaa katabanii namaa kennan, waraqaa ragaa Shee Aliyyi fa'aa kennaaf, Shee Aliyyittiin dhaamaaf san. Ani tiyya beekamtiin afaaniin. Taa'i sheekh, beekamtii sii kennee jira. Shee Ayyuub, Ustaaz Ayyuub shamarran hedduu madrasaa Bookee warra amma heheerumee dubrallee kennee ilma fuusisuu bira gahe. Akkasii beeki, seenaa dheeraa beeki. Har'allee borullee da'waan magaalaa Dire Dhawaa yoo warri Qafiira fi Laga Harree ittiin sharrakin ammallee rakkisaadhaa beeku. Yoo adda durummaa warri Qafiira Mangad Balaayi waan jedhi beeytaami? Ee miskiina wallaahi. Mangad Balaayi beeytu? Yoo Mangad Balaayiin ittiin sharrakin, yoo Mangad Balaayiin hin hoogganin, ammallee da'waan Dire Dhawaa allaattii gofla hin qabnee beek. Har'a immoo guyyaan hin allaalu kun guyyaa seenaan na fakkaata. An akka Amiin Ibrootti. Guyyaa jiini sissiqee goobana guyyaa ja'an dhufa turaa dhufu si fura ja'an. Guyyaa sani guyyaan dargaggeessii Qafiiraa, shamarran, ummanni muhaadaraa akkana fakkaatu amma duras bakka kanarra deemsisaa turan. Har'allee bakka kana deemsisan. Haalli kun da'waa Dirree Dhawaa gofla kooluu ittiin barartu godhachaa jirti jechuudha.